Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota YouTube channela Abduu Media. Appilikeeshina kana ni beeytani? Honeygain jaama. Namoota 39 afeereetiin jira. Akkasumatti kunoo akkuma isin laaltanii gartan kana coinii 4908n qabaa jechuudha. Doolaara 4.91 jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyyaa, isa kana nama afeeruudhaan, akkasumatti intarneeta ati fayyadamtuun gartee si duubaan share godhuudhaan, akka amma itti yeroo kana sharingii itti yeroo kanaan share godhuudhaan, obboleeyyan kiyyaa, maallaqa bareedaa irraa hojjechuu dandeessanii. Maaliif, yoo xiqqaate gatii gartee intarneetaan isin kafaltan isin irraa cufuu danda'a waan ta'eef, jabaadhaa isa hojjedhaan isinin ja'a. Akkasumatti linkii isaa gartee channela kiyya kan Telegiraama irraa isinii haa, jabaadhaan isinin jaa barbaada. Linkii isaa iddoo irraa argattan, hojii onlineii taaniin gartee isinii maxxansu hundaa'u, channela kiyya kan Telegiraama irraan gartee isiniif haa. Telegiraama keessan appii keessaa eega seentanii booda, mallattoo searchii gama gubbaa jettu kanarratti search gootanii jechuudha. Haala kamiin haala ittiin search gootan, add gootanii, eega add gootanii booda, haala add yoggaa jedhan, haala kanaan add gootanii search gootanii jechuudha. Akkatti Abduu Meediyaa 33ttanii search eega gootanii booda, Abduu lammaffaa kan jedhamu, Abduu Meediyaa lammaffaa kan jedhamu isiniif fida. Isa sanirra gartee linkii isiniif hin ka'a. Linkii sanirra cuqaasuudhaan kallattumaan akkasitti gartee irraa fayyadamtanii jechuudha. Linkii isaa gartee iddoo isinirraa gartee copy godhatanii namaaf share gootan, akkatti irra ol deemuudhaan iddoo inni gartee earn godhaa jiru tana jala, gama jalaa jechuudha. Iddoo referralii tana jala jechuudha. Referralii asiin akkatti kunu namoota hedduu affeeramaa jiraami. Isin gama jalaa kanaa kunuu copy asii gootanii jechuudha linkii. Linkii teessan gartee asii copy godhuudhaan namaaf gartee share gootanii, kiseeniif isin gartee immaan tana iddoo tanarratti antiyyaa asirraa share isinii godhe isin fayyadamtan, anaafis bu'aa gara isinillee gartee ni fayyadamtanii jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa, jabaadhaa irraa fayyadamaa isiniin jedhuu barbaada. Yoo viidiyoo isaa gartee kan barbaadan taatan, viidiyoo akkaataa itti gartee isitti banatanii fi akkaataa itti fayyadama isaa yoo kan barbaadan taatan, channela kiyya akka YouTubeii irra gartee isiniif kaheetiin jira. Isiniin agarsiisuu barbaadaa jechuudha. Gama viidiyoo gartee channela kiyyaa search godhuudhaan, Abduu Meediyaa kan jedhamu kana search godhuudhaan, Honeygain isiniif maxxanseetiin jira. Irra ol deemeetiin isin agarsiisa. Obsaan na eegaan isiniin jaa. Baazaar appii bira osoo hin ta'in, Honeygain viidiyoon isaa kunoo akkuma isin ilaaltanii gartan kana viidiyoo tanaa jechuudha. Honeygain, how to earn on Honeygain waan jedhu kana, isii tana gartee search ji'a tokko duraan maxxansee nama 158tu gartee daawwatee jechuudha. Kanaafuu isii tanarra cuqaasuudhaan obboleen kiyya akkaataa itti gartee itti hojjetan irraa daawwattanii irraa fayyadamaadhaan isiniin jaa. Viidiyoo isaa amma durallee maxxanseetiin jira. Jabaadhaa irraa fayyadamaa isiniin jaa. Viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagayaan naa tura. Bye bye. Akkaataa itti gartee withdraw godhatan viidiyoo gaafa gartee coinii 40,000, 4000 irra hin jiraami, gaafa 20,000 irra geenye withdraw godhatu isiniin agarsiisa jechuudha. Waan na daawwattaniif hedduu galatoomaa. Channela kanaa subscribe godhuudhaan obboleen kiyya maatii kiyyatti hidhamaa isiniin jaa. Viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagayaan naa tura.